lafti kun Shaashamannee 81 waamama. Kaarii 300 fi 30. Kaarii 300 fi 30 mana moofaa kana qaba. Ifaa yookaan lakkooftuu qoxaarii jedhamu saniin qaba. Lafti guddaadha baay'ee. Haalli teessumaa lafaa filatamaadha. Hanga jedhamu olitti baay'ee gaariidha. Mana kana irraa balleessitanii bolokkeettiidhaan akka ajaa'ibaatti kaastan. Kaartaa fi pilaaniidha. Seera guutuu qaba. Eeyyamni ijaarsaallee ijaarsa ijaaruufillee xumuramee jira. Axiriin isaa akkana jira. Karaan kun ammoo asiin karaa abbaa soddomaati. Salaasaa jedhamu isaan ka duwwaa tokko wal qunnamsiisu. Kachaanulee 81dha. Iddoon iddoo baay'ee gaariidha. Miliyoona 1,800 isa dhumaatii jechuurra jiranii waan irraa bu'an rabbitu beeka. Warri lafa ajaa'ibaa gaafattee kun oduu barraan bolokkeetti arguurra jirtanii. Kasiin Adaamaa gurraacha kuni kunoo kunniin manniin addaati. Mul'ataa miti. Akkana jira jechuudha. Iddoo gaarii muka kunoo bakki munni dhaabatee jiru kun ispaaltiidha jechuudha. Fuulduraaf ispaaltiin karaa hojamuurra jira bocamuurra jira. Karaa 30 kun ispaaltii aanee meetira 30 ispaaltii irraa fagaate. Gaafa rabbi ispaaltii baase sirraa agarsiisa. Akkasi.